Gadursa sagalee koo dhiifaman gaafadha. Akkasuma immoo yeroo sin jalaa fudhanneef dhiifama. Filmii koo deebisuudhaa fi gama keenyaanii waan dandeenyu hundumaatti murree jira jechuudha. Kalaqan Entertainment filmiin kun uummata biraa akka ga'uu fi gama isaatiin waan danda'e gochaatidha kan jiru. Filmii kana bifa bareedaa ta'een akka eebbifamuu fi hawaasa bira akka ga'uu fi waan dandeenyudha gochaati kan jiru. Isina biratti piroodiisarri filmii kanaa Milkeessaa Nagumaa akkasuma immoo daayireektarri Waaqoo Geetaachuu biratti argamu isaa waa'ee qabiyyee fi waa'ee filmichaa bal'inaan kan nutti himan jechuudha. Garuu gama Kalaqan Entertainmentiitiin filmii kana akka uummata bira ga'uu gochuudhaafidha hojjechaati kan jiru. Kanaafis waan dandeenyu hundumaa xumurree jirra. Filmii koodee akkuma beekamu filmii koomedii baay'ee jaallatamudha. Isaan nutti kan nutti himan jechuudha. Filmii koodee yeroo bisinu gammachuu guddaadha kan nutti dhagahamu. Kanaan dura akkuma isin beektan Kalaqan Entertainment hojii gama filmii gama bashannansiisaa hojii bashannansiisaa ta'aniin uummata biraan ga'uutiin waan baay'eedha hojjechaatii kan turre. Akka isin beektan qophii aartii Kalaqan giddugalaadatti waan baay'eedha qopheessaa kan turre. Dabalataan immoo gama miidiyaatiin hojiiwwan baay'ee uummata biraan ga'aadha kan jiru. Kanneen keessaa hirkoo uummata biratti hojii jaallatamummaa argatee TV Afaan Oromoo irraan qaqqabsiisatti jira jechuudha Kalaqan Entertainment. Amma immoo gama filmii koodee uummata biraan ga'utti jira jechuudha. Kanaaf gammachuu guddaadha kan nuti dhagahamu. Filmiin koodee filmii namni baay'ee jaallatudha jenneetti kan abdamnu. Filmii kanarrattis namoonni baay'een ogeessotni aartii, jaallattoonni aartii akkasuma immoo artistoota dabalatee namoonni baay'ee filmii kanarratti kan argaman ta'a jenneetti kan eegate jiru. Kanaafis akka ta'uuf immoo waamicha garaagaraa guuchaatidha kan argamnu. Qaamonni garaagaraas gama kanaan deeggaraatidha kan jirani. Egaa isaan immoo gara buddeettis qaamota kana galateeffatu jedheetanii kan yaadu. Filmiin kun dilbata dhufu as hoteela intarnaashinaalii illiitti sa'aatii 8 irraa eegalee kan eebbifamu ta'a jechuudha. Daawwattoota hedduu isin qabaata jennee eegatee kan jirru. Gama kanaan nuyi tattaaffii gochuu qabnu gochaatidha kan jiru jechuun barbaada. Kanatti fufnee immoo piroodiisarri akkasuma immoo daayireektaroonni waa'ee filmii kanaa qabiyyeewwan jiran immoo bal'inaan kan nutti himan ta'a jechuudha. Piroodiisarri filmii koodee Milkeessaa Nagumaa itti fufee akkam akka ture waa'ee filmichaa gama sanii waan jiru immoo nutti hima jechuudha. Tole, galatooma. Egaa filmiin koodee eebbaaf sadarkaa kana ga'uunsaa baay'ee dhuunfaa kootti baay'ee waan na boonsuu fi na gammachiisudha. Akkasumas filmii seena qabeessa kana piroodiyuus gochuu kootii fi carraama kan argachuu kootti iyyuu baay'ee boonaa jechuudha. Itti aansuudhaan immoo gartuu wajjin hojii baay'ee hojjennee aartii keessatti yeroo dheeraa kan waliin dabarsinee garee koofin akka garee koofinittis hojii seena qabeessa kana milkeessuu keenyatti gammachuu guddaadha natti kan dhaga'amu. Itti aansuudhaan koodeen walumaa gala filmii jenariinsaa koomeedii ta'ee dhimma hiriyyummaa, dhimma jaalala hiriyyummaa, bu'aa bayii hiriyyummaa keessa jiru akkasumas immoo hiriyyoonni gatii isaan waliif kaffalan haga sadarkaa kamiitti hiriyyummaadhaaf gatiin kaffalama kan jedhu kan agarsiisu ta'a. Kana qofas immoo utuu hin taane amma dhugaa hawaasa keessa jiru qabatamaadhaan jireenya keenya guyyaa guyyaa keessatti wantoota arginu bifa baay'ee miidhagaa ta'een hojii qabatee dhufedha jechuudha koodiin. Hojii kana hojjetamuunsaa, waraabamee qophaa'uunsaa xinnoo yeroonsaa deemee jira. Waggaa tokkoo fi almoost waggaaf ji'a shanii hanga waggaa lamaatti dhiyaata. Qophiin isaa jalqabee, pre-production isaa jalqabee hojjetamuu kan eegalee jechuudha. Sababoota tokko tokkootiin as baasuudhaaf yeroo fudhatee malee hojii xinnoo yeroo fudhatedha. Kunimmoo sababoota garaa garaa qabu. Amma diteelii keessa gadi fageenyaan dubbachuu dhiisu iyyuu malee faaktoroota garaa garaatu jiru jechuudha kan akkas ta'uuf dirqamne. Garuu hojii gaarii xinnoo muuxannooma muraasa qabnu irratti illee hundaa'uudhaan hojii qulqullina qabu wantoota irratti xiyyeeffatamuun dirqama ta'u fiilmii keessatti isa irratti xiyyeeffachuudhaa fi irratti hojjennee jirra. Qulqullina sagalee, qulqullina viidiyoo akkasumas aaktiingii irratti fiilmiin tokko gaariidha waan isa jechisiisuuf ulaagota barbaachisan sana irratti sirriitti xiyyeeffanneerra. Isa irratti waaqoon kaasuu danda'a. Garuu giddugaleessa godhannee, lookeeshinii nuyi giddugaleessa godhannee hojjennetu jira. Lookeeshiniin kun Adaamaadha, magaalaa Adaamaati. Caalaatti kan inni irratti xiyyeeffatee fi iddoonni giddugaleessa godhatee hojjetame magaalaa Adaamaati. Inni kun sababa qaba. Sababa isaa inni kaasuu danda'a. Garuu achi ta'uu isaatiin maaltu isin mudate waan jedhu kaasuudhaafi egaa ogeessota baay'ee qaba.
filmi kana keset acting duwa dan kan irattir matam gara nama soddemi saddeti tau kamera duba namota jiran production iratti kamera ogisoni production manager on heddu dogumma ogumma gara gara tin kamera duba kan jiran jechuda isan kana hunduma dabalate iddo tokkotti yero era fudatani filmi ojjechun magala dabbani jechun finfinne lafa jirata mu baame magala adama di mame achitti productionin kun setli gode torban sadi torbana furif achitri ojjechun salpamiti costin sa salpanta u managementin sa salpanta u iddo wanimmo salpatinu fayyamama yokanimmo hagas mara challenge qabajenne yanne challenge qabachun sai no lujechu malifi totally location ile fajirurati iddo bradimne nama hagas mara fun hdmne manage gochun sa salpanta u economicalis basini tibe salpamiti jechu isa kanas qofas immotu untane meshan nu ifayedemni haga umni kenya yemti meshale qulqullini sani gari taani hoji kana ni madala hoji fo ye qabu kana asbasu danda jenne mesha nu barbaaj sajenne yani unduma fayedemne jirra inni kunis costi sa salpamti jechu akka producer itokotti costi ni hoji kana ratti be hoji tno she wontota kana andover man irati costi tno she ol kayida jechu da tol animo akka misin sagare kanatis misin sagare kofin kanatisi hoji kana hoji sene qabe soji mi daga kana milkesu kenyat gamachu guddanat daga ma bayen bonasi jechu okay baye galatoma akuma san kasu fialani filmini metadronisa kodije demkuni generisa comedy da gutuma gututi jechu da comedy tausa qofatun tanimmo story jaba comedy sana qabate demu dandau ojjechu da fialera barri famasa scripti sa developi gochu ra kae timidan ratti ojjenne bilche sinetu gara warabit kan senne kanaviu story sa baye jabata da story jabata sana mo kani gara screeniti fidan mo taato tajjabo namuta haras namuta kanandro mutanno qabanis walitti makne mutannos wali hira namota harafis carrakenna akawanti choji bareda tawfi focusi goni hojjecha ture jechu sanarran kanafe mo erga waraba me bodde mo kulkulni sur sagale sati foya katawf akuma islami kin kase ture meshale gaba dunya ratti sadarka technology ni rage gurgudda re jere man amma humna kenya fayedamudan akanni waraba mutasis nira erga waraba me bodemo editing insa namota namota oguma sanarati ga ye gudda qaban bada sadadda targetan experience ba ye qaban nakanni hojjeta mugone ra post production insa cameramanu tarra kase directoru tarra kase namota crew sanaki sitirma tan unduma filmi wangara gararati dandeti adda jajjaba namota garsisani waliti sassabu dani kani dandeti namota kanatis waliti gulmesni fayyada mejechu akuma silai sandu betani mo settinginsa magalada matira kaini warabame magalada ma timali fa kawarabame gafa filmi cha ilaltani sidif gala chalati garu senan sun magala sanake setta jalkabu yumale sena hiriyonni tokko yokin namonni kode waliftan namonni lafadera wali wajinde maturan wali wajinde barsan filmi kana kesetti agarsisu da biya leje rajechu da taato ta gara soddomishani fi isawli da kan fayedamne cameramani te editoro te continuity location manager malmal te namonni directly ma filmi kana retirma tani torba tamati haga saddita ma tawo jechu kana fiyu hoji mi dagate hojechu da biya lera post production isaretti haloto addadan isato yero arganne filmi te mi dexu retti focusi goni hojecha turre kana fiyu filmi kuni gari da jenya man no fike nya fi filmi oromo amajran ke satti bu amata sati fidene ya na kana bodde worde tani mo kana chala fo yesene ko je tani fi kakawum sa gari intaf jenne to amanna asuman mo hunde ke san filmi chakada wotani fi sna fe rajechu.